Namoonni asitti argamtan akkasumas mana mana keessanii fi bakka garaagaraa keessanii ETV afaanotaa irratti hordofaa jirtan ayyaana bara haaraa sababeeffachuun dhaabbanni promotion miidiyaa abdii luucii magaalaa shaashamannee hoteela taantoostinaa keessatti isiniif qopheessedha. Kanatti taansuudhaan weellistoonni waltajjii qabatu. Weellisa Adam Ahmad gara waltajjiitti isaan arfeerra. Weellisa Adam aga waltajjiitti seenutti mee sirba isaarraa waas ni jedha. Yaabbabee tooroo bilabirraa yakololaa koo yommuu nagarraa gatti nufuyi. Nan argina miti sagalee isaa akkan jalaan balleessine jedheetani. Ani sagalee shamarra hin ayyaale. Ani immoo sagalee isaa bareedaa kanaatiin isin bohaas. Ammas irra deebi'uudhaan ayyaana gaarii isiniin jenna. Yeah, I'm gonna get it.